Silaa afaan jara ummata kanaa fuudhu baatte ati har'a akkana hin taatu. Birraa awuroo akkana si gurguratee akkana sitti hin taphatu jechuudha. Kun gurguroo jaamti malee gocha ilmi namaa warratti hojjetu miti. Sababa iftuutiin an dararamaa Ibraahim kophaa dararamaa ilmaan kophaa dararamaa maatiin guutuun dararamaa maaliif kun ta'e? Aboo yaa iftuu viidiyoo tana. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya. Kun ogaa Abrahaam dhabeetiin magaalaa Damaar keessatti Abrahaam na jalaa badeetiin deemu jira. Yaa daawwattoota kiyya mee du'aa naaf godha. Aniin tun dararamaatiin jira rakkachaatiin jira. Kalaas ta'eetiin jira. Bara humaa nan keessa deemu jiru mee ilaala yaa daawwattoota kiyya. Gaafuroo akkanattiin barahaa tana keessa deemu jira. Abrahaam dhabeetiin jira. Cinqiin meeqa na qabattee magaalaa tana keessa magaalaa tanan beeku. Yaa nama kiyyaa warreen asitti dhiyaattanii mee natti dirmadhaa. Abrahaam dhabee guyyaa meeqa? Kunoo akkanattiin cinqi jira. Cinqii addaatiin na jira yaa daawwattoota kiyya. Du'aa'ii naaf godhaa. Abrahaam agaru iftuun agaru. Amma ani maafuu rakkoon na qabatte bar rakkoon biraa na qabattee jirti. Cinqii biraa harkeetiin jira. Yaa nama kiyya natti dirmadhaa mee. Warreen asitti dhiyaattan. Abrahaam dhabeetiin ta biraa keessa jira. Kunoo akkanattiin gaara kana keessa ol deemu jira mala. Warreen magaalaa tana dhiyaatan natti dirmadha. Obboleessa kiyya dhabeetiin jira. Sababa iftuu irraan kan ka'e. Yaa daawwattoota na hojii dirmadha. Naaf iyyaa warri magaalaa isheen dhiyaatu. Warreen iftuu faana isii dhaga'ee jiraattanis. Yaa daawwattoota kiyya sagalee taa'amee na wajjiniin. Ibraahim kunoo guyyaa meeqa magaalaa Damaaritti na jalaa bade eega guyyaa sanii arkee hin beeku barbaadutti jira namni illee na wajjin akka barbaadu sanatti iyyadheetiin jira akkanattiin kun olaa lafoo jira. Dhagaa meeqa keessa ba'ee gaara meeqa cinqii sagareetiin jira. Tanuma biraatiin na beebarana tanuma ajaa'ibaatiin na qabate akkanattiin barahaa tana keessa deemu jira. Qoree na fixxe. Kopheen irra dhumte huccuudha uummata akka siraan huccuma darsumallee fudhadhee dhufe bareedaa ture. Yaa uummata kiyya rakkoo ajaa'ibaatiin jira. Kunoo gaa ilmi namaa haala kanaan akkana wanna walirra bobbeeti addaan nama baasee jira. Wallaahi ta biraatiin na jira. Yaa rabbeeti. Gaa kunoo rakkoon tanuma bakkaatti gaa guyyaa meeqa guyyaa meeqa cinqii ajaa'ibaatti jira yaa daawwattoota na wajjin hin dirmaddaa cinqii agareetiin jira ni rakkoo ajaa'ibaa harkeetiin jira yaa daawwattoota kiyya rakkoon ta biraatiin na jira iftuu dhabee haala kanaan. Abrahaam taatuun haala haalatun nafsiyaa baanan san gartee Akka haaratun nafsiyaa san ta'ee eegaan guyyaa san dhabe. Ibraahim hin agarre. An cinqiin biraatu na qabattee jirti. Maaliif asiin cinqii asiin rakkoo ilmaan isaanii achi akkas Mee amma isuma kanaa mee eessatti hin barbaadan imma isuma kanaa bakkaan itti barbaadu hin beeku magaalaa tanaa hin beeku nama taatu hin beeku Shariyaan taatu tilfoona keessa ta jirtu ni cufamti. Shariyaan taatu naa dalaguu didde silaa warra sanaatitti iyyadha. Asumaanuu nammeen warri sanaa jirtan gurguddaan akka sagalee taatan na wajjiniin akka dhaabbattan asumaaniin isin gaafadha. Maaliif gurbaas dhabee kunooni ta biraa keessaan jira. Eega guyyaa san darsa keessa darsa qubaabaa keessa ciisee ka'uu naa didee Funduqa dirqiidhaan geessee halkan san ganama giseen inni hirriibaa ka'e ifuma biraa hin dhabe Ibraahim. Haya ani irra silaa duraan akkasitti mattaaqaa ofirraa qabaachuu baadde kalaas yaani anuu gaaga'ameetiin jira waan biraa keessaan jira. Asitti namni taatu na qabanii askarrii bas gaa alhamdulillah rabbil aalamiin waan inni mattaaqaa qabuufiin dila kanaa jalaa raawwadhe amma guyyaa kana guutuu deemaatiin oole. Osoo hin deemuutiin Oromoo takka dhaqee suuraa isaatillee niin galchise. Nama kana gartanii hin jeen hin agarree naan jaan. Alhamdulillah rabbil alamin. Takkanaati kunoo dilli yaa'iin ibsuu irraa haate ta uummanni kun balaan uummanni kun fidu dila kana cufa dhalte jechuudha. Dilli kun cufti kan ka'e sababa birraan iftuu baaseen. Haya lubbuun nama meeqaa dammaramuu qabdi? Leesh kun cufti ta'a? Leesh dila kana cufa dalgan? Ilmi namaa akkamitti haala kana irra bobba? Sababa birraan ka'ee iftuu asirraa baaseen haya iftuu barbaada osoo yaanuu Abrahaam taatu dhabe ilmaan taatu akkasii magaalaa sanaatti rakkachaa jiran. Nama biratti hin dhiisee jira. Achi gadi silkiidhaan kafna godhan. Maaliifiif ilmaan keessanitti nurraa koottaa micoon iftuu barnoota qabdi. Akkasuma tiyya barnoota qabdi. Barnoonni ijoollee san karan murame. Dilli kun cufti maaliif ta'a? Ilmi namaa diluma kana. Aya. Mee Oromummaan kanuma qabdi dila kana. Dila kana cufa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Oromummaan tarkaanfii Oromoon Oromummaa irratti tarkaanfii fudhatte haa diinni birootu akkana waliin godhu sabni biroo akkana waliin godhu sabnummaan keenya keessaafuu Oromoon teenya hogguu dila kana kana walirra raawwatte namni akkamiin wajji jiraatame haala kanaan haala suukanneessaa jechuudha. Maaliif yaa iftu ani dhaamsaan siif qabu ani dararamaatiin jira rakkachaatiin jira isin jidduutti fiidiyoo tiitana olaalte yaa iftu rabbiin si qaba fiidiyoo tiitana laali rabbii jii bakka jirtu as bahi yaa iftu an dadhabeetiin jira ilmaan kee akkasi kafna godhu jirani Abraahim kophaa kafna godhu jira yaa iftu yaa iftu ani wallaahi ta biraa keessaan jira ani kafteetiin jira micoon tee barnoota qabdii ni beekta Ilmoon tiyya barnoota qabdi ni beekta. Magaalaas ni beekta waan magaalaan taatees yaa iftu. Iftuu bakka jirtu ammatti as bahi. Iftuu si viidiyoo tiyya numa laalta bakka jirtu as bahi. Haala kanaan ilmi namaa kalaas kalaas wal godhaa jira. Ilmaan kalaas ta'anii jiran. Warri ilmaan bira jiran sani silkiin gisee takka takka buuti giseen gaarratti ol bee. Silkiin taatu shabakaan hin dalaguu naaf hin buutu. Shari'aan naa dalaguu didde. Yaa iftuu bakka jirtu as bahiitii viidiyoo tiyya tana laali karaa ilmaan keetiin irraa deebi yaa iftuu ani kun ammaas naa fi Abraahim wal dhabneetiin magaalaa tana keessa deddeemu jira. Aya. Maallaqa taatu narra dhumee jira. Magaalaa jiraachuun cinqiidha baadiyyaadha bakki tun. Fundukni baadiyyaa cinqii qaba yaa iftuu. Kun egaa xiyyaafuu taariimni ajaa'ibaa na qabate. Taariimnummaan ajaa'ibaatu na qabateeti. Cinqii ajaa'ibaatu jira. Namni dila kana cufa na bude na mude yaa iftu si. Maaliif iyyuu jette ilma namaa tokko irra bobba'uu hin danda'u. An namni kana rakkoo dila kana na naqe si. Karaa ilmaan keetiin irraa deebi'i. Taariiba na keessa taariiba irraan jira xiyyaafuu. Taariiba ajaa'ibaa. Akkanatti kunoo biskuta na nyaachifte za'aa 24 guyyaa guutuu walitti deemaa oolee. Yaa Rabbi ati. Ilmi namaa yoo haaluma kanaan akkana walirra bobbee mee numaan eega iftu. Waan Rabbiin si godhuu taa'u numaan laala iftu. Akkanatti haala kanaan ilmaan keetis facaaftee anan tanan akkana na azabdee abbaan mana keetiitis kophaa azabamaa afaan namaa silaa fuudhu baatte har'aati akkana hin taatu. Afaan namaa fuudhuu kana cufa si godhe iftu. Silaa afaan jara kan ummata kanaa fuudhu baatte ati har'a akkana hin taatu. Birraa ooroo akkana si gurguratee akkana sitti hin taphatu jechuudha. Kun gurguruu jedhamti malee gocha ilmi namaa warratti hojjetu miti. Sababa iftuutiin ani dararamaa Ibraahim kophaa dararamaa ilmaan kophaa dararamaa maatiin guutuun dararamaa maaliif kuni ta'e? Aboo yaa iftuu viidiyoo tana yoo argite kun akkanattiin gaara keessa guyyaa meeqa deemeetiin guyyaa meeqaan deemu jira sababa keetii akkana buskuta booloo nyaatu jira. Aboo yaa iftuu viidiyoo tana laaleeti karaa ilmaan keetiin irraa deebi'anii cinqii agareetiin jira. Maaliif cinqii dila kana cufa narra bobbaaftanan? Ani badii tamiin baduma tamiin qabaa yoo rabbiin akkanatti si wajjin na lafaasisu jira. Cinqii biraa na keessanii asiin dhuftu hogguu takka Abrahaamii fannifama hogguu takka iftuu hogguu takka as iftuu taariba deema. Maa rakkoon dilli kun? Ani waan taariba lama daana muddaniiti akkana lafoo jira tamaam. Taariba lama daana muddanii aboo sajaa keessan sajaa keeti birra sajaa rabbiin siif kafaluu taa hanga ati kana ilma namaa dararte kana anilleen dararamaa iftuun dararamaa Abraahim dararamaa maatiin isaanii guututti Aboo warri suuraa Ibraahim qabdanis sun hundinuu warri magaalaa Damaatana keessa jirtan suuraa isaa isiniif hin facaasa. Gurbaa kana kaan hojii barbaadaati. Akkuma ani isuma kanaa ijoollee keessa galchee jabduu nu korona qabatte suuraa isaa isiniif hin facaasa. FB irratti haati gurbaa kana na wajjin hin barbaada. Akka ilmaan isaa keessa narraa deebi'u amma namni meeqa manarraa bahee iftuun baate ani bahee Ibraahim bahee manni duwwaa ilmaan rakkachuu dillee kun cufti sababa birraa ooroo sana gad deebi'eetiin mootummaadhaan si hidhuu ta'a. Mootummaan si hidheetiin ummata kana sababa keetii irratti dilli kun cufti raawwatamu jira. Sana gad deebi'ee akka mootummaan si godhuu taa'u arguuf teessa birraa. Caakkaa tana keessa osoo hin deemu halkanii fi guyyaa kopheen taatu narra dhumtee. Dilli kun cufti kan ta'e leesh heera obbolummaatiin na godhe kana cufa. Obbolummaaf hadooduu, lammiif hadooduu, dhiigaaf hadooduu kanaan na godhe dila kana cufa. Namni har'a waliin hadoonne namaa miti. Namni obbolummaatti waliin hadoonne namaa miti. Kanaatu akkanatti bahii baha akkanatti qoree fi dhagaa keessa caccabaa kana hundaan na godhe kana. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Geetaa galanni hin badin. Dhagaa gurguddaa kana keessa wanni kana na lafaasise biyya tana dhaguma kana dhaguma dhaguma biyya tanaa keessa deemuu nu cinqi.